Proyektiin hidhaa humna elektirikaa maddisiisuu gannaalee daawaa sadii baasii dolaara miiliyoona 104 fi miiliyoona 51 ijaaramee eebbifame. Pireezidaantiin Keeniyaa isni lammataa kan ta'an Daaniyeel Arap Mooyiin umurii isaanii waggaa 95 addunyaa kanarraa du'aan boqotaniiru. Akka multoonni kabajamoo daawwattoota keenyaa ETV Afaan Oromoo irraa oduu sa'aatii kanaa isinitti himnaa oduu waliin nama beektu shoomatii hanga xumuraatti nu faana tura. Proojektiin hidhaa humna elektiriikaa maddisiisu gannaalee daawaa sadii baasii dolaara miiliyoona 104 fi 51 ijaaramee eebbifame. Eebba proojektii kanarratti ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmediin dabalatee abbootii taayitaa olaanoon garaagaraa argamanii jiru. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmedii fi qondaaltonni mootummaa olaanoodhaan kan eebbifame. Proojektiin kun humna ibsaa meegaawaatii 254 maddisiisuu danda'a jedhameera. Hawwii Taafisaa dabalata oduu kana qopheesseetti. Proojektiin humna elektiriikaa maddisiisuu gannaalee daawaa sadaffaan baasii doolaara miiliyoona 104 fi miiliyoona 51 ijaarsi isaa xumurame eebbifame. Proojektichi dhagaan bu'uuraa isaa bara 2003 kan kaa'ame kun lafarraa harkifachuun waggoota 9 booda kan xumurame ta'uu ibsameetu jira. Proojektichi rakkoo humna ibsaa biyyattiin qabdu dhibbantaa murtaa'een akka furus himameera. Uummanni Oromoo rooba roobaa jirurraa fayyadamee qusannaadhaan naannoo isaa jijjiiruun jiruu fi jireenya isaas ittiin fooyyeffachuu akka qabu sirna eebbaa proojektichaa irratti kan argaman ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed dhaamaniiru. Amma Oromoon kan barbaadu hojiidha. Jijjiiramuudha. Bokkaa roobaa jiru kanarraa fayyadamee qusatee naannoo isaa jijjiiree jiruuf jireenya isaa fooyyeessuu danda'uudha. Bokkaan hin roobaa qusachuu qabachuu baannaan hin deemaa hin bada. Akkuma ammaa kana qabachuu dandeenye jennaan waa baay'ee itti gargaaramuu dandeenya. Qurxummii keessaa baasuu dandeenya. Bishaan kana dhuguu dandeenya. Ittiin qulqullina keenya eeggachuu dandeenya. Saawwan keenya ittiin quufsachuu dandeenya. Tabba keenya magariisa gochuu dandeenya. Bishaan kan akka keenyaa kana biyyoonni garaagaraa argachuu hin danda'u ta'a. Akka keenyaatti gargaaramuuf garuu haalli isaanii mijataa miti. Fakkeenyaaf Suudaan yoo fudhanne taa'umsi lafti isaanii akka keenyaa tabba hin qabu. Bishaan isaanii qonnaaf fayyadamuu danda'u. Ibsaa fayyadamuu garuu hin danda'an. Bishaan guguddaa biyya Arabaa biyya Israa'el guutee jira. Bishaan sun dhugamuuf hin ta'u, qonnaaf hin ta'u, keessaa ibsaa baasuu akka hin dandeenye immoo taa'umsi isaanii akka keenyaa kana mijataa miti. Waa baay'ee nu kennamee jira. Qabeenya of harkaa qaban baruun hubannoo cimaan itti gargaaramuun akkasumas kalaqa haaraa uumuun itti fayyadamuun egeree biyyattiif barbaachisaa ta'uu Dr. Abiy Ahmed ibsaniiru. Namni waan qabu hin beekne eeggachuus hin danda'u, tiksuus hin danda'u, guddisuus hin danda'u. Sammuun faranjiifis kennamee jira, isa kaaniifis kennamee jira. Waan nu kenname, waan nuuf ta'aa jiru hubannee itti gargaaramuun baay'ee murteessaadha. Sabni bal'aa, sabni guddaa kun lafa bal'aa baate uumamaan badhaadhee aadaa seenaa qabaatee, safuu qabaatee, sirna qabaatee, jaarsummaa hubatee, tasgabbaa'ee taa'ee mari'ate, yaada haaraa kalaqe itti gargaaramuudha baannaan dhaloonni egaree rakkoo guddaa keessa ni gala. Sochiin naannichatti adeemsifamus waa'ee misoomaa, nageenyaa, jaalalaa ta'uu akka qabu dhaamuun waliin ta'uun Itoophiyaa irra darbee Afrikaa jijjiiruun akka danda'amu amantaa qabaachuu Dr. Abiy Ahmed himaniiru. Naannoo kanatti sochiin hayyoonni Oromoo godhan hundi waa'ee nagaa, waa'ee misoomaa, waa'ee tokkummaa, waa'ee jaalalaa yaada haaraa qabatanii dhufnaan hammattanii akka obboleessaatti dhungattanii gurshitanii wajjin dhaabbachuun isin irraa eegama. Oromoo haa ta'uu, saba kaan irraa haa ta'uu, lola, wal diiguu, wal bittinneessuu, hojiin ala ta'anii baacuu dubbii akkasii isinitti finnaan kun injifannoo keessan isin hirkaa baasuuf waan ta'eef dammaqaa.
injifannoon kan dhuunfaa miti, sochiin amma jiru kan dhuunfaa miti, waliin finnee, waliin eegnaa, waliin ceesisna. Waliin taanee biyya kana jijjiirraa, Afrikaa jijjiirraa, geef dandeettii keenya addunyaatti agarsiisna. Kun ta'uu akka danda'u amantaa guddaa qabna. Ummanni keenya waliin dhaabbatee amantaa kana dhugoomsuuf halkanii guyyaa carraaqqii godhaa jiru kana keessatti nu waliin dhaabbachuu akka danda'u dhaamsa koo dabarsaa. Piroojektiin eebbifame kun hojiin isaa eegalamuun dandeettii humna elektiriikii maddisiisuu biyyattii gara meegaawaayitii 4,654 ol ni guddisaa jedhameetu jira. Oduu maal fakkaatuun piroojektiin gannaalee dawaa sadii yaa'a laga gannaalee irratti ijaarame kan eebbifame. Piroojekticha irratti argamuudhaan haasaa kan taasisan ministeerri bishaan jallisii fi anniisaa Dr. Injiinar Sinashii Baqqalee ijaarsa piroojekticha irratti qaamolee garaagaraa qooda fudhatan galateeffatanii jiru. Yeroo ammaa kanatti uummanni biyyattii 45% qofa tajaajila elektiriikaa kan argataa jiranii fi tajaajila elektiriikii waliin gahuudhaa fi biyyattii rakkoowwan garaagaraa mudachaa jiraachuus kaasaniiru. Ikoonoomiyaachin bafitnati yaaddaga bamaxxaam. Dinagdeen keenya saffisaan guddachaa deemuun walqabate hammi anniisaa elektiriikii inni barbaadu harka 100 keessaa harka 19 yoo ta'u danqaawwan hedduun mudatuun hammi anniisaa elektiriikii nuti dhiyeessuu fi dandeenyu harka 100 keessaa harka 8 caaluu hin dandeenye. Danqaawwan kanneen keessaa hanqina faayinaansii bu'uuraaleen anniisaaf oolan babal'achuu dhabuu fi rakkoo akkaataa itti fayyadamiinsa anniisaa kaasuu ni dandeenya. Haa ta'u malee anniisaa biyyattiin yeroo ammaa maddisiisaa jirtu meegaawaatii 4,400 kan walqixu yeroo ixaanutti maddisiisuuf kan hojjetaa jirtu ta'us Dr. Injiinar Sinashii Geetaahuun himaniiru. Katalaayyuu taaddashaa ilmincoochi. Maddoota anniisaa haaromfamoo adda addaa irraa gama bishaanittiin meegaawaattiin 1,300 hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa fi Koishaa irratti hojjetamaa jira. Meegaawaattii 220 anniisaa qilleensarraa meegaawaattii 250 ammoo anniisaa aduu irraa argachuuf hojjechaa jirra. Dr. Injiinar Sinashiin Itoophiyaan uwwisa anniisaa elektiriikii waliin gahuudhaa fi biyyoota Afrikaa anniisaa haaromfamaa fayyadamaa jiran keessaa tokko ta'uu isaanii himuudhaan hojiin kun gara fuulduraatti haala walfakkaatuun cimeetti ufa ibsaniiru. Baqaxxaayin bagil almiyoochinaa bamangistinaa egil laggaarinnatti. Yeroo itti aanuttis maddootni anniisaa dhaabbileen dhuunfaa fi mootummaa waliin ta'uun maddisiisan kan misooma anniisaa haaromfamoo irratti xiyyeeffatan ta'u. Bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa jijjiirama qabsoo uummataatiin dhufe karaa heera biyyattii osoo hin cabsin ittiin hojiirra oolchaa jira ibsa jira. Rakkoo nageenya biyyattii keessatti mudachaa jiru furuudhaa fi abbootii gadaa jaarsolii biyyaa waliin ta'uun mari'achuudhaan mootummaa naannoo Oromiyaa hojii hojjechuuf qophii ta'uu beeksisee jira. Hoogganaan biiroo dhimmoota koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Geetaachoo Baalchaa ibsa haala yeroo irratti miidiyaadhaaf kennaniin jootaan jaan darbanitti hojii misoomaa naannichaa keessatti hojjetame fooyyee qabaachuu himanii jiru. Keessattuu gama galii walitti qabu oomishaa fi oomishtummaa guddisuun akkasumas hojii tajaajila bishaan dhugaatii qulqulluu uummataaf dhiyeessuu irratti hojjetame jajjabeessaadha jedhaniiru. Keessumaa boqonnaa qophii keessatti kanaan dura hojiiwwan boqonnaa qophii bara darbe waggaa yeroo akkasii boqonnaan qophii haalli itti gaggeeffamaa turee fi kan baranaas wal bira cina qabamee yeroo ilaalamu karaa xiyyeeffannaa addaa qabuun kan deemame ta'uusaa qorannaa baatii ja'aatiin adda ba'ee jira. Dhimmoonni piroojektoota wajjin walqabatan gurguddaa ta'an piroojektoonni yeroo baay'ee baatii bara darbe baatii caamsaa keessa caala baasiin kan ba'aa ture bara kana. Boqonnaa qophii keessatti haalli piroojektoowwan naannoo keenya keessatti hojiitti galan caalbaasiin dafee akka bahu godhame ji'a muddee keessa caalbaasiin akka bahu godhamuunsaa akka waan cimina hojii tokkotti kan lakkaa'ame yeroo ta'u seektarii kanatti xiyyeeffannaa guddaa kennuudhaan bu'aa gaarii galmeessiseera jedhamee ilaalamu. Kan akka abbaa taayitaa konistiraakshinii mootummaa naannoo Oromiyaa yeroo isaatti piroojektiin naannoo keenya keessatti hojjetaman. Qulqullina qabuuf bilchinaan hojjetamee faayidaa uummataatiif ooluu akka danda'utti yeroo caalbaasiisaa eegee akka inni bahu gochuun hojiin jajjabeessaan kan hojjetame ta'uusaa akka cimina tokkotti ilaalamee jira. Keessumaa galiiwwan bara kana hojiin galii sassaabuu xiyyeeffannaa addaa argatee hojii hojjetamee fi hojii cimina gaariin irra jira jedhamee fudhatame keessaa isa tokko. Karaa biraatiin hojii carraa hojii uumuuti. Hojii barbaaddota naannoo keenya keessa jiran karaa guutuu ta'een gulmeessanii. Hojiitti galchuutiif karoora qabatame raawwachiisuutiif hojii xiyyeeffannaan addaa itti kennamee hojjetamee fi haga ta'e raawwii milkaa'ina qabu jedhamee akka cimnaatti kan ilaalame.
Nibran hoji bishan ugati kulkulu walingauti fkarori barakanaf kabame karagutu tayin hoji tigaleji jiran fidu akarandauf tiye fanna dati hoji wan hoji tamanifi hoji wan tajajila tola ultumma motumma nan noromia kara addata imbarakan hoji ra ultura fitireme min hojin bokonna kopiti jalkabe hoji tamin hoji jajabe safi karagutu tayin demusatin buan rargame jadame furatame dan ilalunin danda rawin hoji bati jakun yoro korotam cimano tok ofamiti kan inni qabu hanqinonni rawi sana ke setti mulata ne sturaniru ke sumati hoggan simotumma oges simotumma caasalen motumma sadar kan jiran tajajila ummataf kenan kara ittigafatumma mirkane sun demu dabuna kanqine gudda tokotti kan lalame qamni hoji gari ojjetebu abuse hoji ojjetebu abusen jijjirama fiden bakkatti ilalamu qabutti lalame kan ojjechu dabefi bu abusu daddabemmo karagu tuta en ilalame do qabsi surra halit tigafata mumma amerkane suf de mamature baye lafafti ye fanna adda kan barbadu akkanite kan ilalame bu abu sudan namo bu abu se bu asatin jijjiramanni fiden bu aqabata malakka mu dando mun rafaye dama taw dando galme su satin madala de mun akka hanqina tokot kan ilalame humna nama gutut hojit galchani jijjiramaf olchu rattis qawi gurguddan akkajiru moti gurguddan kun ilalamani jiru echu Jasan Nagenya Nanicha Olubanan Hojeta Jiratus Nagenya Ora Busufi Muslima Etufin Sakamirkane Sudafi Aboti Gada Jarsoli Biya Olin Taudan Marechudaf Motuma Qopitaw Sobegitachon Himaniru Imila Mafan Ibsarattilachu Barbadu Imma Hoji Nagenya Mirkanesu Nanno Kenya Kesat Hojetame Qamolen Nagenya Nanno Kenya Kesajiran Gurumani Humna Gutudan Hoji Nagenya Nanicha Mirkanesu Hoji Hojetama Ture Hoji Jajjabeessa Dajani Ilaluu Nin Dandama Jijjirama Heera Motumma Giddu Galeessa Godhateedha Yeroo Baay'ee Jijjiramichi Akka Waan Heera Motumma Giddu Galeessa Godhatinitti Akka Waan Qaamni Murtaa'e Qofa Keessa Qooda Qabuutti Wanti Ka'aa Jiru hubanna wal fakkaatu ummatni keenyas qabaachuun sharra jiraata jechuudha maali farra ajjechaan akka barbaachise maali farra wal buqqisuun wal ugguruun akka barbaachise namaaf hin galu kanaaf naannoo keenya keessatti mootummaan dubbiin kamuu yaanni kamuu yoo jiraate injifachuudhaaf kan barbaadu kamuu yoo jiraate yaadasaa gama teessootti fide teessoorratti teenyi hamari'an qaamoleen qaamni mootummaan aangoo qabate biyya geggeessaa jiru akka jirutti ta'e paartiin naannoo keenya geggeessaa jiru akka jirutti ta'e kana keessatti qooda kan qabanii fi nuulamaan keenya iyyuu karaa qabsiisuu kan danda'u abbaan gadaa oromoo jira jaarsi oromoo jira hayyuun oromoo jira biyya kana keessatti kan nu baasu rasaasa walitti dhukaasuu miti wal ajjeesuu miti maqaa wal balleessuu miti wal salphisuu miti kanaaf balballi nagaa araaraa fi jaalalaan wal kabajnee wal dhageenyee waliin deemu mootummaan naannoo oromiyaa kanaan dura bane har'as cufamaa miti qaamni nagaadhaan socho'u barbaadu teenyee badiin badeera ani karaan adeeme ala gaaffiin saba kanaa deebi'uu hin danda'u gaaffiin oromoo hin deebine jiraachuu danda'a 1,000,000 rakkoon ummata oromoo hin furamne 1,000,000 jiraachuu danda'an rakkoowwan ummata oromoo furuudhaaf gaaffii uummata oromoo deebisuudhaaf ammallee karaan ani hubadheen karaa ani jedheen karaa ani yaadeen hin dhufne abbaan jedhu yoo jiraate dirreetti ba'ee karaa ifaaf ifaan wal dubbisuun wal gaafachuun waliin mari'achuun itti danda'amu duuti lammii keenyaa buqqa'uun lammii keenyaa haadholiin sababa kanaan jeequmsa keessa galuun nurraa dhaabbachuu qaba kana uummanni oromoo daangaa hanga daangaatti deemee wal dhaabuu danda'utu sarara jiraata abbaan gadaa oromoo hayyuun oromoo kana keessatti galee dhaabsisuu danda'utu sarara jiraata mootummaan naannoo oromiyaa wanna abbaan gadaa oromoo kaasu wanna jaarsi oromoo kaasu wanna namni araaraaf fideef yaada araaraaf yaada nagaaf boqonnaa ummata walitti fiduudhaaf dhufu kamuu fudhachuudhaaf qophaa'aa ta'uusaa ibsuun barbaada. Filannoo akka biyyaatti bara kana gaggeeffamu karaa nagaatiin akka xumuramu gochuu keessattis ga'een bahatamuu qaba jedhee jira. Paartiileen morkattoota naannicha keessa socho'anis filannoo bara kana karaa nagaa haqa qabeessaa fi bilisaan akka gaggeeffamu gochuu keessatti qooda isaanii baachuu akka qaban obbo Geetaahuun Amaniiru jechuun kan gabaase riipoortara keenya Taaddasaa Tarrafati.
Werara awanisa muda chati jirutu sufi ministera konna walintaun hojiin hubanno umu hojitama jirachu biron konna fika benya umama beksejra. Awanisa nano weraren kanaf. Hawasni nano werara awanisa aftat lam jirusi gamta dan state umfadan werara kanafura tisut afik indominan hojitu akakabusi mamira mangisto akuma. Werarri awanisa marsan jalqaba karaba biyetti mudachuni kutale biyetti garagara kesetti rakko kakkabsi sunisa niyade tamam rakko kana furufisi sadarka federala ira angana noletti hojinto annochman gegge famaturera yero ammatisi werarri awanisa gamoji marsada mefafi gamoji yemenefi somalia ira gare etiopia senon midda kakkabsi sajira dabata meteorology biyo desatti dursitu raga leklensa addecari debale turti tv afano romo walintai sanini werarri awanisa yero ammatifi ala jata kanume kilens jidan gamuji yemanira garabiyat sena jruda jadan an uma be gara yemanitti achimo gara kenyatti senu kandandau kesumau yerobona bubben gara si gara kenyatti gati bubbisufi garabiy kenyatti sene waloru afi kilens jidan barbachisa kataega wari ogesa kana kabandu batu werara wanisa marsala mefaf mudate kanaiti sufi kama dimisaila latwalin ojjecha kajran kanimanimmo biro konna fi kabenya umama romiyatti director yegum sabikiltu obode janeer patim marsala mefakana ministera konna fanatane lenji gababa guyato koflama balerat godina godina antane balerat guji lamani do tokkot boran akkasuma ya billurat dagne lenji kana sirriti kennenira lenji kun akata kamitin hawane sakana toachu ndedde ama akata kamitin kunnam bula orsi sebula degeru qaba ogesi fi kunna fi sektor kunna kanjedu sirriti qabachifnera gama motumatinisi yero amatti bakke wamidan gani jiranitti werarri kun midda kin kakkabsiznefim bifan kemikalat yarangegge famajrachu obudajanen turti tv fanrum walintai sanin himanirum werarri awanisa kulisi rakko hama kakkabsisu wandandofim twanno isarratti hawasni motumma walintaunim hojjechu akka qabus damanirum oiru tokoyo sene omansa kun hin abamsisa kanafu awastikeñ akala yotti lalu qab wonkumayo awasaduwa miti kamulen biron len demikuni dalatu biro kunnas stae war wajino jetankun isakana gamta dafi gurmu dalo jechu namarreira tumsa wokini mo sektara to ko fauton tade tumsa namo hunduma tumsa motum ma embarbade wantef kanarat tiyefa no dan ojechu to namarrejra atataman akata itti biya Kenya economy Kenya gadi buso andanda kun wan gudda da wan gade da kanafu hundi Kenya ega tokko tani rawonne toy hala kanarat ega tokko jechun barbaache sar yero amatisi motum manwera rabije kesa twan no jale wol churatti ojjecha kanjuru yotom garaful ratti biyota larra garabiyatti akain sen negochufim biyota wolla walin kanojjeta muakates ibsamera Waldan abboti sera oromia hundaun sa mirga abboti sera kabachi sunchinati kenin sa jil haka kabe safi umen rafaedamu tawaka ta utaisu kesati gaye olana kabachu okeyin sera himaniru. Iro amma kanna saba rakku gara garati umama juru wal kabati ta jil sera hala barbada ma tenke nama hinjuru jara niru okeyin sera kuni fayira mirga dabla tuduka. Waldaan abbooti seeraa Oromiyaa jijjiirama bu'uuraa fi itti fufinsa qabu manneen murtii keessatti fiduuf faayidaa abbooti seeraaf dursa kennuun barbaachisaadha yaada jedhu qabachuun hundaa'ee sochii irratti argama. Waldaa abbooti seeraa kanas abbootiin seeraa gurmaa'uun waloodhaan akka mirgaatti waan argachuu qaban argatanii hojii isaanii bifa loogeerraa bilisa ta'een hojjechuuf kan hundeessanidha. Manni murtii qaama kamirraayyuu bilisa ta'uun of danda'ee hojjechuu qaba kan jedhan ogeessonni seeraa haalli siyaasaa fi dinagdee biyya kanaa abbootiin seeraa bilisummaan akka hojii isaanii hin hojjenneef danqeera jechuun himanii hundeeffamni waldichaa jijjiirama bu'uuraa mana murtii keessatti fiduuf ni deeggaraa jedhu. Waldaan kun kan barbaachise hojiin abbaa seerummaa hojii ogummaati. Ogiyyee naamusa olaanaa barbaadudha. Tokko abbaan seera seera barachuu qaba, muuxannoo qabaachuu qaba, naamusa illee gonfachuu qaba. Seera baratee muuxannoo qabaatee naamusa hin qabu taanaan hojii abbaa seerummaa kennuu hojjechuu hin danda'u jechaadha. Hojii kana dagaagsuun barbaachisaadha. Ogummaa isaa dagaagsuu, bilisummaa isaa dagaagsuu, naamusa isaa dagaagsuun barbaachisaadha. Qaamolee sadan jira keessaa manni murtii isa tokko. Manni murtii immoo qaamolee kamirraayyuu bilisa ta'ee mana murtii hojjetudha.
kanaf kesuma abbootin seeraa manni akka seenaa addunyaa irraa hubatamutti faayidaan abbootii seeraas ta'e akkasuma eegumsisaaf godhamu guddaadha jechuudha. Haa ta'u garuu akkaataa jireenyaa fi siyaas-dinagdee biyya keenyaa keessatti baay'ee gadi bu'aadha jechuudha kun. Maaliif faayidumti guyyaa tokkoo dabalee waan baay'ee qaa haa ta'u garuu biyyoota biraatti eegumsa guddaa godhamaa fi tajaajilli isaaf godhamullee guddaadha jechuudha. Namni dinagdeedhaan of hin dandeenye taanaan dinagdee hawaasa hatuutti deebi'a. Namni dinagdee siyaasaan raabbilisan taane taanaan dhiibbaa garaagaraati irra gahaa jechuudha. Kan hundammoo kan kun sirni kun waasoon dhufee kan lafa ga'u taanaan akkootuma biyyootuma akka Afrikaa keessaa biyya akka Keeniyaa keessatti manni murtii cimaan jiraachuudha. Yeroo itti filannoollee kufaa godhee jira jechuudha. Yeroo ammaa ogeeyyoonni seeraa otoo hojjechuu danda'anii rakkoo dinagdeen dhiisanii deemaa jiru kan jedhan ogeeyyoonni kunneen hojiin abbaa seerummaa ogummaan wal qabachuusaan xiyyeeffannoon addaa kennamuu fi qabas jechuun dubbatu. Dinagdee qofa ilaalee namni gara biraa akka hin baane yeroo ammaa kanatti akkuma hubatamu abbootii seeraan keenya hedduun isaanii dorgommiidhaan maaliidhaan federaala maaliif kun dinagdee qofa ilaalame jechuudha. Kanaaf hawaasan keessaa baheen asitti tajaajiluu nan danda'a jedhee akka namni turu isa taasisa waan ta'eef an akka kootti baay'ee barbaachisaadha. Hanga yoonaatti kan turame waan ta'eef gara fuulduraattis immoo kan abdiin eegnu ta'a yeroo dhiyoo keessatti hojiirra oolchan baay'ee bareedaadha kan hin jedhuun qabaachu. Mana murtii waliigala Oromiyaatti daayireektara sabquunnamtii kan ta'an obbo Gonfaa Atoomaa waldichi hundaa'uun taajila haqaa saffisaa fi dhugaa irratti hundaa'e kennu bira darbee abbootiin seeraa ofitti amanamummaan hojii isaanii akka hojjetaniif gargaaraa jedhan. Rakkinni abbaan seeraa maali? Abbaan seeraa maal barbaada kan jedhu qorannoodhaan adda ba'e. Sanammoo deebisuu fi guutuu keessatti qaamolee dhimmi ilaalu wajjin hojjechuudhaan amansiisuudhaan mirga abbaa seeraa fi dantaan abbaa seeraa akka kabajamu hojjechuudha. Gama biraatiin sirna seeraa cimaa mana murtii cimaa bilisummaan abbaa seerummaa keessatti dagaage fi ogummaan abbaa seerummaa keessatti dagaage ijaaruu qabna. Isa kana immoo gaafa gootu isa bifa bittinnaa'iin abbaan seeraa kontorbiit godhu kana ijaarame karaa waldaa isaa kanaan hojjechuu turre jira. Qorannoo adda addaa gaggeessu turre jira. Abbaan seeraa hojii galmee qofa keessatti ooluun qabu. Qorannoon gaggeessu sun immoo karaa waldaa kanaatiin hojjetame. Waldaan kun ogeessota of jalaa qabu hirmaachisee qorannoo sadarkaa isaa eeggate gaggeessuudhaan sirna haqaa fooyyessuu cimsuu keessatti gahee isaa baachuudha. Waldaan abbootii seeraa kun ciminaa fi hanqina abbootii seeraa adda baasuun namni kamuu gita isaatiin akka hojjetu taasisa kan jedhan obbo Gonfaan waldichis hundaa'ee yeroo gabaabaatti gara hojiitti seenuuf sochii jalqabuu isaa himaniiru. Oduu hundaa'achaa jirtanii TV Afaan Oromoo irraati kan bira gahaa jiru kabajamuu daawwattoota keenyaa gara oduu biyya alaatti dabarree jirra. Pirezidaantiin Keeniyaa isa lammataa kan turan Daaleen Arap Mooyi umrii isaanii waggaa 95 addunyaa kanarraa du'aan boqotanii jiru. Daaneel Arap Mooyi addunyaa kanarraa akka darban kan labsan pirezidaantii biyyattii yeroo ammaa Uhuru Kenyattaadha. Waggoottan 24 Keeniyaa kan bulchan Daaneel Arap Mooyi wal'aamaa ta'us marsaa lammaffaadhaa fi filannoodhaan aangoo pirezidaantummaa qabatanii jiru. Sirna paartii tokkootiin biyya bulchaa kan turan Daaneel Arap Mooyi mormii fi dhiibbaa biyya keessaa fi alaatti jabaateen sirna paartii daneessaa labsuudhaan pirezidaantii Keeniyaa isa jalqabaa ta'anii jiru. Bara hojii isaanii marsaa lammaffaa erga xumuranii booda marsaa sadaffaaf dorgomuuf heerri biyyattii waan isaan daangisseef aangoo isaanii pirezidaantii Keeniyaa isa sadaffaa Miwaayii Kibaakii waggaa 18 dura ulfinaan dabarsaniiru. Gabaasni kan BBC'ti. Kabajamuu daawwattoota keenyaa kanatti aansuun ammoo odeeffannoowwan biizinasii guyyaa har'aatti kan isin bira gahu safamuu guddataa jamaa sitti argama. Abbaa warraa koo yeroo baay'ee sababa hojiitiin biyya keessan jiraatu. Ta'us garuu ga'ee haadhummaa koo waliin itti gaafatamummaa baay'ee kophaa koon baadha. Ani hin dadhabne. Bu'aa ba'ii kana hunda keessatti garuu jireenya akka naan nuffisiisneef wanti tokko na cinaa jira. Maamiltoota keenya kabajamu maaloo kafaltii ji'aa DSTV yeroodhaan galii taasisaa. Kabajamuu maatii maaloo kafaltii ji'aa mana barnoota deemsa kee akkam goote? Awaash naafaa jiraatu. Isaayyuu bilbila kootiin kutuufadhe. Mobaayil baankiingii Awaashitti fayyadamu.